ፖሊሲን ኦሮሚያ ሁን አዳ ኦሮሚያ ሚሊሻ ሐዋስኒ ፖሊሲ ወሊን ተውዳ Gootummaa fi hayyummaan kennaa ganamaati akkasumas yookaan sabboonummaa irraa burqa goonni biyyaaf dhalata biyyaaf wareegama haa ta'u malee yeroo takka dhugaan goototaatii fi seenaan goototaa nama dhuunfaatiin ta'e yookaan immoo haalan beekamneen dhokatanii ukkaanfamanii yeroo bahuu dida walumaan agarra anis kana sababeeffachuudhaan sagantaa guyyaa har'aa keessatti seenaa fi dhugaa nam tokko qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira waamichi kun waamicha dirmannaa lammii hundaatii RGDC gubbatti kan isiniif dhiyeesse sagantaa kan dura duubaan kan isiniif qindeesse an faruujiidha asumaanuu chaanala kiyya jalatti komentii kan daganne namni suuraa isaa as gubbatti agartan kun itti aanaa Saajin Ahmadiin Umar Guyyaa jedhama nama hawaasa isaa keessatti jaalalaa fi kabaja guddaa qabu akkasumas innis hawaasa isaa kan jaalatuu fi itti gaafatamummaa itti kennamte seeraa fi bifa loogii hin qabneen nama baatu waggaa dheeraa hawaasa isaatti tajaajila kennaa nama ture gaheen hojii isaa Saajin olaanaa furmaata laataadha obbo Saajin Ahmadiin bara 1969 akka lakkoofsa warra Itoophiyaatti dhalate abbaa maatii 10 takkaati silaas lubbuun itillarrattuu du'anooltuu eefa du'aniifuu du'a gootaa du'a akkaataa qabduu fi du'a biyya ifiitiif jecha lammiidhaaf jecha wareegaman du'uun ammoo hin argamtu innilleen lubbuu isaa jannataan haa qananiisu ji'a adoolessaa guyyaa 27 baatii 12ffaa 2017 akka lakkoofsa warra Itoophiyaatti biyya isaatiif duulee nama kufe keessaa tokko umrii isaa waggaa 48 yoo lubbuu silaa bookee buusaa nuuni baafti garuu inni biyya isaatiif baase biyyitii isaa deebitee maalisaaf oolte eefa inni wareegamee maatii 10 takka isaatu duraan jiraachisaa gargaaraa moggaa dhaabbataa barsiifachaa ilmaan isaa haadha manaa lama qaba san gargaaraa nama jiraachaa ture garuu amma eefa inni biraa wareegame boodaan maatiin isaa dirarratti hafanii hedduu rakkachaa jiran kana sababeeffachuudhaan mindaa xoorataa yookaan immoo mindaa gargaarsaa mootummaan isaaf kennu nama biyya isaatiif qofe kana argachuuf gargaarsa harka mootummaatti qofe maatiin kun kana sababeeffachuun isaanis qajeelcha poolisii godina Harargee lixaa akka dhaqan maatiin kun natti himanii jiran haa ta'u malee achi yeroo dhaqanitti faayilaa fi dookumentiin isaa nu bira hin jirtu hin beenu jechuudhaan akka isaan deddeebisaa turan naaf dubbatanii jiran miseensi maatii kana keessaa namni tokko yeroo kanatti faayilli mul'ate jechuudhaan ammas jiddumatti yeroo 4 ol yaamanii itti qoosaa hoflaa akka deddeebisaa turanis namni miseensa maatii sanii ta'e tokko natti himee jira akkuma adariin lafa gabaa qubannee hanqa namaa hubanne jette maatiin kunis waan sammudate kanumaafuu kun gocha hedduu nama gaddisiisu qaamni dhimmi ilaallatu sila waan kana furmaata kanneenatti tolaa isinis yoo dandeessan sagalee taa'afiin isininjaa waniin isin biraan geeffa'anis akka nama tokkotti waan dhagahamee fi hedduu galatoomaa namni kun akkuma jalqaba isininjee nama hawaasa keessatti hedduu kabajaa qabuu fi jaalatu namoonni hedduun irraa bu'aa nama jiranii kanumaafuu dhugaan baatuun ja'a galatoomaa በኢትዮጵያ ዳር ድንበሮች የተዋደቁ ልጆቿን ኢትዮጵያ እንዴት ተረሳለች ማስታወስ አለባቸው በቃ አንድ ወታደር ሲሆን ከሱ ጀርባ ያሉትን ሰዎች ኢትዮጵያ ልታስተዳድራቸው ይገባል ሚስቱ ልትሆን ትችላለች እናቱ ልትሆን ትችላለች አባቱ ሊሆን ይችላል ልጆቹ ሊሆን ይችላል ኃላፊነት የኢትዮጵያ ነው መሆን ያለበት ይሄንን በፍጹም መርሳት የለብንም ብዙዎቻችን እኮ ወተን ምንገባው እነሱ ሀገርን ሰላም ለማድረግ በባዶ መሬት ላይ ሰማዩን ብርድ ልብስ አድርገው መሬቱን ደግሞ ፍራሽ አድርገው በማይመች ዓለም ላይ ተኝተው ነው እኛ ተመችቶን የምናድረው ስለዚህ የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ትልቅ ተቋም ነው ይሄ ተቋም ተቀናሽ ወይም ተመላሽ ወታደሮችን ለሀገር እንደሚፈልገው ሁሉ ሲወጡ ፕሮፐርሊ መደረግ ያለበት ነገር አለ አዎ አቅም የለንም ብዙ ነገር የለንም ልናደርግ ላንችል እንችላለን ግን ደግሞ ከያንዳንዱ ማህበረሰብ ላይ ተቀንሶ ይሄንን ወታደር ልናቋቁም ይገባል ግዴታችን እሱ ህይወቱን ሰጥቶ ነው እያቆመን ያለ